Jiruu nagayaa, jiruu raahaa jiraachuu yoo feete, kheyriif hin jaallattu namaan jaalladhu. Amiiroo, kheyruma dalagi, sharriin abba eedii hica. Hanga feete hamtuu dalaydus hamtuu san ifumaaf itti dhufta. Waan facaafate abbaan ni murata. Kheyrii facaafattu kheyri muratta. Hamtuu facaafattu hamtuu muratta. Badiin ati dalayde immoo yoomiyyuu qoree taatee karaarra si eeydi. Zamana Nabiyyallah Muusaa alayhi salaam Muusaan Rabbii isaa gaafate. Wakallama Allaahu Muusaa takliima akkuma beeytan Muusaan Rabbii wajjiin ni haasawa. Yaa Rabbi sakkamitti namni da'iifni haqa isaa arkata nama jabaarraahii jee gaafate. Namni humna qabu kan humna hin qabne miidha. Namni qabeenya qabu kan qabne miidha. Miidhaa fi miidhamaa kana Rabbiin haqa akkamitti adda eegaa jee gaafate. Yaa Muusaa mee deemiitii bakka bishaan akkanaa akkanaa gaara akkanaa jala bishaan san gubbaa taa'i. Akkatti miidhaa fi miidhamaan Rabbiin itti adda galchuun si garsiisa jedhe. Muusaan alayhi salaam ka'ee deemeeti bakka bishaan irraa gad bu'u gaara bishaan irraa gad corooru tokko bootaa san dhaqee bakka Rabbiin wassafeef san taa'ee dhokatee usee daawwata. Osoo inni daawwatu namtichi tokko kan gaala bareedaa fe'atee deemu kan waraanaa ammas meeshaa waraanaa jalaa gubbatti hidhatee kan deemu seeyfii fi waa hundaan hidhannoon isaa guutuu kan taate deemaa dhufe. Dhufeetiin boorsaa isaa lafa kaayatee laga san gubbaadhaa bishaan dhugee gaala isaatiis obaafatee ka'ee garagale. Akka tasaa yeroo deemu boorsaa irraanfate. Kote namtichi. Xiqqoo dhaabbatee mucaan xiqqaa tokko harree yaabbatee dhufe. Mucaan harree irraa gad bu'ee bishaan dhuge. Akkuma bishaan dhugee raawwateen boorsaa arge. Wayita dhaqee banu warqee adda addaatiin kan guutame maallaqa baay'ee kan of keessaa qabu. Laga gubbatti arkee maarraa dhisaame fudhatee deeme. Xiqqoo dhaabbatee jaarsi dullachi tokko dhufe. Miiluma isaatiin deemaa nama guddaadha. Dhufee bishaan kana gubbaa gad taa'ee harkaan hammaarratee dhuge. Dhugee gizee lafaa ol ka'u namtichi waraantichaa ka gaafa duraa meeshaa asitti irraanfate san fiigaa dhufe. Seeyfii isaatiis baafatee fiigaa yeroo dhufu namticha dullachaatu jira. Namticha dullacha kanaan eessa jira boorsaan kiyya jee gaafate. Namtichi dullachiris an boorsaa hin agarre jeen. Yaa dullachana boorsaa kiyya fuutee na jalaa bachiisteeti hin agarre naan jettaa jeeti mormarraa mure. Namtichi waraanaa kun jechuudha. Wayita inni mormarraa muru namtichi ni du'e. Ka'ee deeme namtichiris. Muusaan Rabbi dubbise. Yaa Rabbi namtichi waraanaa kun manguddicha miskiina miidhee miti zulmii irra dalagee jeen. Jennaan yaa Muusaa dubbiin akkasii miti jeen duba Rabbiin. Mucaan daa'imni sun Abbaa waraantichaa kana bira amad diiddam abbaan isaa dalagee ture. Amad diiddam abbaan namticha waraana kanaa dalaysiiseeti haqa isaa dhoorkatee deem jee ari'ee. Mucaa xiqqaa san Rabbiin haqa abbaa isaa san baaseetiifi haqa abbaa isaa san fudhatee jee. Jaarsi dullachi kun namticha waraanaa kanarraa abbaa ajjeesee ture. Abbaan namticha waraanaa jaarsa kanaatu ajjeese ture. Lubbuu inni jaarsa san ajjeeseef jecha Rabbiin irra mucaa isaatiin irraa kafale. Daa'imtichi sunis haqa abbaa isaa arkatee jira. Namtichi waraanaa kunis dhiiga abbaa isaa arkatee jira. Namni hundinuu haqa fi arkatee adda galee jeen duba. Akka feete taatu hamtuun ati dalayde Guyyaa tokko turtu turti malee suma deebite jechuudha. Hanga duniyaa tanarra jirtu lubbuun namaa si harkatti hin bahin. Hanga duniyaa tanarra jirtu hamtuun dalagatin. Jiruu nagayaa jiruu raahaa jiraachuu yoo feete kheyriif hin jaallattu namaan jaalladhu. Waan gaarii dalagaa deem. Waan dhaloota keessatti nagaya uumu dalagaa deem. Jiruu tee guutuu keessa nagaya arkatta. Wanni ati arra balleessite maybe abbu torbatti ilmaan kee jallisu dandeessi. Maybe abbu torbatti ilmaan kee balleessuu dandeessi. Kanaaf wakaana abuuhumaa saaliha. Rabbiin quraana keessatti wanni ijoollee tana akkanatti tolchinee waa gooneefif Waan abbaan isaanii ka dur gaarii tureefii jedhan. Hayyoonni akki jedhan, abbaan gaarii ture sun abbaa torbaffaati jedhan. Isaanirraa achi lakkooyti abbaa torbaffaa jedhan. Abbaa isaan dhalee miti jedhan. Tanaaf kheyriin ati har'a dalaydu ilmaan kee abbu torbatti tolatti oolti jechuudha. Hamtuun ati har'a dalaydu immoo abadan turtu turti malee ni kafalamtii beekuu sirra jiraata jechuudha. Kanaaf Rabbi si haa tiisu, if eeggadhu siin jechuun fedha. Galatoomi, ulfaadhu.